waasamee deebinee dhufnee jirra nutti bareedee jira shaashaa jechaa jirra shaashambaa of goonee jirra bareennee jirra. Egaa dubarri shaashambaa yoo of goote malee hin ta'u. Yoof qiqimee meessite malee hin ta'u. Shaashambaa yoo of goote malee hin ta'u dubbiini. Shaashambaa of godhaa ijoollee mana madaamii. Cinqa ofirraa dhiisa. Addunyaan guutuu cinqa ofirraa dhiisa. Shaashambaa of godhaa. Shaashambaa shaa jedha. Yeroo tokko firiizii kun akka kooti firiizii mara. Yeroo tokko immoo maalin isinitti mare? Isinuun beektu. Nu immoo kanarraa gara kanaatti darbinee jirra. Rifeensi keenya sadarkaa kana ga'ee jira. Nu immoo kanarraa gara kanaatti darbinee jirra. Yoo yaa shamarra fuune kabajamtoota daawwattoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa kan kabajaa kan onnee koorraa maddee lagaa fi tabba qaxxaamuree sinaa qaqqabu akkam jirtu nagaa keessanii ani boonittiin keessan nagaa galata waaqaa jira fayyaa kootii shaashambaanatti jedhee natti bareedee jira. Egaa har'aa wanta mi'ooftu waan qimamii waan mi'ooftu tokko qabee isiniif dhufeen jira. Innis maa'inni rifeensi koo yeroo gara yerootti guddina isaa dabalaatiin jira. Ji'a sadii rifeensa koo akkan muraa jiru immoo quba qabdu jedheetiin yaada. Faayidaa rifeensa muruu yeroo hedduu chaanaalii koo jalatti dubbachaan ture. Qibaatota garaagaraa shaamboolii garaagaraa maal akkan fayyadamu hundayyuu isiniif himaan ture. Har'a immoo rifeensi kiyyaa muree ture jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi ganna ayyaana gannaa irratti mureen ture. Har'a immoo sadarkaa kanarra ga'ee jira jechuudha. Rifeensi kiyyaa amma firiiziidhaa miiccameetiin jira. Qibaatiillee jijjiireen jira jechuudha. Wanni kun kan rifeensati maali dhattee jechuun keessaniin ooluu harkaan dhaamaa kan rifeensati baay'ee bareeda. Bitadhaan isiniin jedha daawwattoota koo. Yoo egaa firiiziidhaa amma nan fileetanii haala bareedaa irra rifeensi kiyya qaqqabee jira. Dhugaa ayyaana gannaatti muree ammas immoo eessa na qaqqabee jira tilmaamame. Toon duubatti achi garagalee rifeensi boonee eessa qaqqabee jira kan jedhuun tilmaamtuun argitu. Egaa har'a rifeensa koo kanarraa jechuudha. Abukaadoo fayyadamaa ture. Abukaadoo irraa gara immoo kanaatti jijjiiree jira. Itoophiyaanis wanni ishiin dhabde hin jiru. Itoophiyaa keessa wanni dhabame hin jiru. Galata waaqa. Garuu immoo daawwattoota keenya maallaqa qabaannaa wanda garaa keetiin mara Itoophiyaadhaan ni argatta filannoodhaan. Isiniin jedha ani yeroo mara saansilka fayyadama shaampoo saansilka yoo fayyadamtan rifeensi keessan baay'ee gurraachota keessattuu namoonni rifeensa diimaa qabdan rifeensi keessan garmalee isin jalaa diimatu saansilka gurraacha saansilka gosa kanaa osoo dibattanii filatamaadhaan isiniin jedha. Egaa qibaatiin kun qibaatii bishaaniiti. Qibaatiin kun haarawaa nan jalqaba. Qibaatii kana nan jalqaba. Egaa har'a waa'ee shaampoo waa'ee qibaatii kallattii garaagaraan na gaafachaa jirtu jechuudha. Haa ta'u malee ani kanatti darbeen jira. Duraan isin agarsiisan ture maal akkan fayyadamu ammaaf garuu kanatti darbeen ture yookiin jira. Ayyaana gannaa irratti garuu rifeensa koo mureen jira. Waan nan isin beeksisuu dhufe maal akka ta'e beektu? Ayyaana gannaa irratti rifeensa koo qoox godheen ture. Amma immoo rifeensi kiyya eessa ga'ee jira? Icciitiin saa maali kan jedhu isinitti hima jechuudha. Egaa qimamochi mana madaamii hundi keessanii rifeensa keessan kunuunsaa. Addunyaan guutee hin guutu rifeensa keessan akka ajaa'ibaatti kunuunsa. Ganamaa galgala dhiqaa. Yeroo hojii hojjettan rifeensa keessan shaffanadha. Yeroo keessattuu shamarran biyya arabaallee haara hin argitanii. Haa ta'u malee yeroo kushiina madaamii hojjettanii akka shaaworii galtanitti akka hojii keessan fixxanitti rifeensa keessan maradha. Itoophiyaa keessa immoo warri jirtanii warri kushiina ibiddaa keessa yeroo tokko seentan rifeensa keessan xeglilli godhaatiin maradha. Achiin baatan shaaworii keessan fudhadha. Isiniin jedha rifeensi ammuma nuti kunuunsaa deemnu rifeensi keenya mee guyyaatti utoo nyaatin nuti maal fakkaata? Bifti keenya maal fakkaata?
rifeensi keenya immoo akkasuma kunuunsa hin arganne taanaan qibaatii hin arganne taanaan shaampoo hin arganne taanaan guyyaa gara guyyaa torbee tonguutiin jechuudha. Torbee tokko keessatti yeroo lama rifeensa keessa yoo qulqulleeffattan sagantaa baafattanii baay'ee bareedanii isiniin jedha. Wantoota baay'eetu jira gaa wantoota rifeensa akka dheeressan godhanii. Inni tokkoffaa rifeensa maaltu dheeressa kan jennu fiixee isaa ji'a sadiin irraa kukkutuudha. Anamma rifeensa koo kana gannaa ayyaana gannaa baasanii fiixee isaa kutee amma doo'yaa sadarkaa inni itti jiru jechuudha. Maalin murraa yoo nu jalaa fajaje yoo nu jalaa maal ta'e warri jettanii maqasiidhaan shuut billaan cidhaan hin danda'amu. Miicitanii wal qixxeessitanii otoo rifeensi keessa walii hin caalle haala kana fakkaatuun miicitanii qulqulleessitanii shuut irraa guutuu rifeensi keessan ni miidhaga, rifeensi keessan ni guddata. Akkasuma gaa of yaadadhaa, of kunuunsaan isiniin jedha. Viidiyoo kana yoo jaalattan immoo laayikii godhana jajjabeessa yaada qabdan. Viidiyoo haaraadhaan akkan deebi'uuf yaada qabdan yoo jiraate koomentii jalatti barreessuu hin dagatinaa. Sanduuqni koomentii keenyaa sa'aatii 24 guutuu banaan isiniin jedha. I love you so much.